الرجيم. تفسير قرآن سورة النساء آية الإبافي لمر جرة. يقول الله تبارك وتعالى: وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك. وإذا كنت يوتات يا محمد في مسان كان كيست يوتات ummata sahaabotaa keessatti yoo taate, sii jihaada keessa jiru, yeroo gartee aduwiin isin marsitee salaatuun isiniif hin qaceelle, yeroo akkasii keessatti jechuudha, salaata akka silaa yeroo gartee nagaa qabanii sanitti gaa salaatu yoo mijjaamin jechu. وإذا كنت يروتات فيهم جتشان صحابتك كيست يروتات يا محمد فأقمت لهم الصلاة، فيهم في جماعتك فأقمت لهم الصلاة، فأردت أن تقيم الصلاة إماما لهم، صلاة إسان صلاة يوفيت جتشو، فأقمت يود أبد لهم إسانف يود أبد الصلاة، صلاة إسانف أبد جتشون يو صلاة إسان صلاة فيت جتشو، فأقمت لهم الصلاة فأردت أن تقيم الصلاة إماما لهم، صلاة إسانين يودا إسانف جتش يودا أبد، أقمت يودا أبد لهم إسانف جتش الصلاة، صلاة إسانف جتش يودا أبد جتشون إسانين صلاة يو فيت جتشو، فلتقم هذا أبت طائفة مرنتك هذا أبت منهم، جماعة مسلم توتا كسولين جران سنرا مرنتك هذا أبت. أمتوني qabsaawonni sahaabotaa kun yeroo akkanaa keeysatti bikka lamatti adda bahuu qaban jechuudha. Murni takka yoo salaattu, murni takka ammoo aduwwii eeydii, yeroo san keeysatti akka aduwwiin fiidee muslimatti asin dhufne jechuudha. وإذا يرو كنت تات يا محمد فيهم جتشان في جماعتك توتا كي كيس سابوتا كيستي فأقمت لهم الصلاة، صلاة إساني يو أبد يو إساني صلاة فيت، فلتقم هذا طائفة مرني قرين هذا منهم جتشان أمة صحابتها ترى معك سولين هذا، بمعنى فليصلوا جتشو، سولين هذا كني ها سولين صلاة نجتشو، الركعة الأولى ركعة درا سولين ها صلاة من الثنائية، والتقف الطائفة الأخرى بإزاء العدو ليحرسوا المصلين معك خوفا من هجوم العدو على المصلين. Murni takka yoo si waliin dhaabbattee salaatte, murni lammaffaadha ammoo isin duuba dhaabbattee aduwwirraa isin haa eeydu jechu. Duuba وليأخذوا أسلحتهم، raka'a duraa salaata warri duraa kun، وليأخذوا أسلحتهم، haa fudhatanii meesholee isaanii ka waraanaa, haa fudhatanii meeshaa isaanii ta waraanaa haa fudhatanii, akka hin dhiisne jechuudha. Yeroo salaatan san maaliif jennaan, osoo aduwwiin fiigeetti dhufilleedha ofirraa dhoorguu hin danda'an waan ta'eef. فإذا سجدوا يو سجود قدن، الذين يقومون معك في الصلاة، ورس ولين صلاة كيس سينن كن يو سجود قدن الركعات كيو صلاة ججو، فليكونوا هاتاني أجدي بأني ججو، فليكن يعني فليكن هاتوا الذين فليكن الذي يحرسونكم، yoo warri si waliin salaatan ka gartee si waliin salaata hidhatan kun raka'aa takka si waliin salaate, falyakuunuu haa ta'anii, eenyu warri isin tiisu sun haa ta'anii, kan salaatin sun min waraa'ikum jechaan isin duubatti haa ta'anii, min khalfi musalliina macaka, warroota gartee si waliin salaatan kana duubatti haa ta'anii. إذ أحوج ما يكون المصلي للحراسة حين السجود. Ilaal, yeroon akkaan gartee namni salaatu tikatti haajamu yeroo kam jennaan, yeroo sujuudaati. Yeroo sujuudan san akka karaa biraa hin deemne warroonni biroo ka salaata keeysa jiran sun, ka nama tiisan sun, ka warroota salaatu jiran tiisan kun, keeysaa'uu yeroo sujuudaa ta namni gartee gama lafaa gadi bu'e, ka achi uf dura laalee waan biraa hin agarre, osoo aduwwiin fiidee dhuftilleedha, isin dubatti haa ta'u warri kun jee. دوبا لأنه لا يرى لأنه قرتي لا يرى من يهم بهم، نمن إسانتي يا دمي شري تدلقوا بدفو هن أرقم وان تئف، كنافو حادوبا دابتني جي. ويجب حينئذ أن يكون الحارسون مستعدين للقيام مقام المصلين ليصلوا مع النبي صلى الله عليه وسلم الركعة الثانية كما صلت الفرقة الأولى الركعة الأولى معه. دوبا yeroo kana warroonni tiisu kunilleen qophaa'uu qaban, kurfaa'uu qabanii. Warroonni tiisu kunis yeroo gartee raka'aa duraa warroonni duraa salaatan, isaan kunis raka'aa lammaffaadhaa nabiyyi wajjiin salaatuudhaaf ka'anii haa dhaabbatanii haa kurfaawanii jee, akkuma jam'aanni duraa salaatetti. Kuni ma'anaa tokko. Yookaan ma'anaan biroo, فإذا سجدوا, yeroo sujuuda godhan, warri si waliin salaatu kun sujuuda godhanii, وأتموا صلاتهم بعد نية المفارقة, salaata isaanii san gartee raka'aa takka si waliin salaatanii, salaata isaanii guuttatanii yoo dabran, raka'aa takka salaataniiti, وأتموا صلاتهم, guuttatanii dabran jechuudha. فليكونوا, haa ta'anii, من ورائكم, isin duubatti haa ta'aniyya. Eenyu? Isaanummaan taraa duraa si wajjiin salaatan kun isin duubatti haa ta'ani, fuuldure aduwwitti achi garagalanii jechuudha. Imaamni hoo yeroo kana maal dalaga jennaa, يبقى الإمام قائما في الركعة الثانية, raka'aa lammeeysaa keeysatti dhaabbateetumaafa. Warroonni duraa sun yoo raka'aa takka Rasuula wajjiin salaatanii, talammata ufumaa itti guuttatanii achi booda ka'anii dabran jechuu. Imaamtichi ammoo raka'aa duraa eega isaaniin salaate, raka'aa lammataa keeysatti ol dhaabbate, achumatti dhaabbitti hafa, dhaabbitti hafa. Salaata khoofiiti, salaata sodaa keeysatti argamtuu taate salaanni akkanaa jechuudha. ولتأت, haa dhuftu, طائفة أخرى. Macnaa kanatu ka lammataa kanatu irra as dhiyaata. إذا سجدوا فليكونوا من ورائكم, yoo sujuuda godhan warroonni taraa duraa Rasulatti hidhate kun, isaan kun فليكونوا, haa ta'ani, من ورائكم, isin dubatti haa ta'ani. Warroota gartee duraan tiisu ka aduwwii tiisu san, warra san gamana deebisanii Rasula wajjin gartee salaata hidhatanii, warri duraan salaate ammoo uf duba deebi'anii tiisan jechuudha aduwwii. Rasulli raka'aa takka isaaniin salaateetuma raka'aa lammaffaa keessatti ammoo dhaabbata. Raka'aa lammaffaa keessatti dhaabbatee eenyu eegaa? Warroota duraaniin salaatiin san eega jechuudha, dhufanii itti hidhatan. ولتأت, haa dhuftu, طائفة, murni, أخرى, ta biroo taate, tuutti biroo haa dhuftu tan salaatiin, لم يصلوا, kan salaatiin si waliin, في الركعة الأولى, raka'aa duraa keessatti, لاشتغالهم بالحراسة, warra waa tiisu waan ta'aniif jecha, sanitti waan shaagalaniif jecha, فليصلوا, haa salaatanii, معك, si waliin haa salaatanii, في الركعة الثانية, raka'aa lammaffaa keessatti. Isaaniif tokkoffaadha, Rasuulaaf ammoo lammaffaa. كما صلت الطائفة الأولى معك الركعة الأولى, akkuma jarri duraa raka'aa takka salaatte si waliin, jarri gartee boodaatunis raka'uma takka dhaqqabattee si waliin salaatti jechuudha. Eegana ثم يجلس الإمام منتظرا لهم في التشهد إلى أن يصلوا ركعة ثانية. Imaamni gartee maal godha duuba? Raka'aa attahiyaata taa'eetuma achumatti hafa, inni hin salaammatu. Jarri imaamatti hidhatanii raka'aa lammaffaa hojii salaatan kun yoo ol ka'an, raka'aa lammaffaa guuttachuudhaaf, raka'aa lammaffaa Rasuulaaf raka'aa lammaffaa keeysatti warri itti hidhate isaaniif gaa raka'aa tokkoffaadha. Isiisan yeroo salaatan maal tahanii ol ka'an? Rasuulli ammoo teeysumatti hafa. Isaan ol ka'anii raka'aa lammaffaadhaa san itti guuttatanii, hanga imaamni gartee teeysoo keeysa jiru san jechuudha. Raka'aa lammaffaa imaamnonni taa'uufuu isaan gartee eeguuf ta'a. إلى أن يصلوا, taa'eetuma gartee hanga isaan salaatanitti ركعة ثانية isaan eega. Eegana yeroo isaan raka'aa lammaffaa san salaatanii gama attahiyyaata gad deebi'an, attahiyyaata keessa Rasuulatti sharrakan jechuudha. ثم يسلم الإمام بهم, imaamni isaaniin salaammataa jechuudha. Haala kanatti amma salaatul khawfiin raka'aa meeqa taate? Salaatul khawfiin bifa hedduutti dhufte. Sanirraa amma asitti bifni dubbatame tokko raka'aa lama jechuudha. Rasuulli raka'aa lama, isaaniifillee hoo raka'aa lama. Murni duraa raka'aa takkitti ufiif itti guuttatan, takka Rasuula wajjin salaatanii, Rasuulli raka'aa lammaffaa keessatti ol ka'ee, isaanis ol ka'anii, Rasuula akkasuma dhiisanii ammoo gad deebi'anii raka'aa lammaffaa xumuratanii dabran. Warroonni gartee boodara dhufan kun ammoo dhaabbii keessa Rasuulatti dhaqqabanii, raka'aa lammaffaa irratti Rasuula dhaqqabatanii jechuudha. San wajji salaatanii, ta'e isaan hafte itti guuttatanii, attayyaatatti Rasuulli taa'ee isaan eegaa, achitti dhaqqabatanii wajjiin salaammatan jechuudha. وليأخذوا, haa fudhatanii, حذرهم jechaan tika isaanii haa fudhatanii. Macnaa muraadaa waan aduwwirraa ufiin tiisan haa fudhatanii jechuudha. حذرهم, tika isaanii, uf eeggannaa isaanii, waan ittiin uf eega, waan uf tiisan haa fudhatanii. وليأخذوا, haa fudhatanii, حذرهم. الطائفة الثانية جتة توتي لميستو تنلي مرني لميستو لا تصلاة فت تونس. إسان كنلي ها فرأتني حذرهم تك إساني وان عدو الرأو في انتيسان جتشو، وأسلحتهم وران إساني فرأتني ميشا إساني كورانا إبو في چوكو إساني akka lafan keenye jedhu. Rabbiin aduwwii kanarraa haalaan of eeguun barbaachisaa jechuu, hanga salaata keeysatti hattaa waraana baatanii deemuun danda'amu takka jechuu. Duuba aduwwirraa of eeguudhaaf shugguxii hidhattee yoo deemte, seenxii hidhattee yoo deemte, fokkisaa miti yookaan luyinatti ati laalamtu, luyinatti laalamtu. Aduwwii ofirraa dhoorguudhaaf waan Rabbi sii laaffise qophooytee deemuun hedduu bareeda, hedduu bareeda jechuudha. Biyya teenya sanitti gaa namuma deemu kana hunda wali aduwwiidha. Namni amalee malee hin deemu, waa jihaada keessa hin jirani beek. Akkanumatti namni kun hundi wali aduwwii waan ta'eef ablee malee, seenxii malee, warra ol jajjabaatellee shuguxii malee, mancaa malee numa qabdanii. Waan anjoo kanan qabdanii dur an takkuu seenxii lafan keenya kun Naayiroobii illee fidadde asin lafa kaay. Poolisni nama hin dhiisu jedhanii jennaan, poolisni nama hin dhiisu jennaan asin lafa kaay. Igala olii gad deemnaa mi hogguu hattuun Finfinnee tana keessa nu dhufte illee tuma baafanne firra kutte. Duuba biyya ajaa'ibaati, biyya shiftaa. Namni deemu hundi shifta, namni lafa yaa hundi shifta. Yoo ati amma garte biyya teenya sani makiinaa yaabbattee hogguu xiqqoo achi siitu nama wal lolu garte, yookaan makiinaa keessa wal lolan, yookaan kararra wal lolan, yookaan raddaati maafi warra yaabbate kanaa walirraa dhoorguunu fitnaa si gooti. Waluma rarraa nama biyya shiftaati. Zuba Rabbi haala isaanii qajeelchuuf. Duuba ود الذين كفروا، ود نجالة بر الذين كفروا ور كفر نجالتني، ود الذين كفروا ور كفر نجالة. مال جالة؟ لو تغفلون إسن دقموا جالتني عن أسلحتكم ميشوان كيسن إسن دقموا جالة. Tasa gartee osoo isin meeshaa keeysaniif isin wal quban qabne isinirraan garagaluu fedhan jechuu. لو تغفلون إسن دقموا جالتني عن أسلحتكم meeshaalee keeysanirraa، meeshaa lolaa ka waraanaa san jechuu، وأمتعتكم جج أسلحتكم jechuu meeshaa waraanaa، وأمتعتكم jecha meeshaalee hundaa walii qabata jechuudha. Siinqii tahee om adda addaa meeshaalee guutumatti. وأمتعتكم فيميلون dabuudha jaalatanii عليكم isinirratti ميلة dabiinsuma takka jechuu laal. Yookaan فيميلون shir jechuudha jaalatanii عليكم isinirratti ميلة shirii takka, taruma takka gartee. فيميلون gir jechuudha jaalatan عليكم isinirratti ميلة girima takka, taruma takka isin girrisuu fedhan jechuudha. Isiniif meeshaa walanqisanii isin fixuu barbaadanii. ولا جناح cubbuun hin jiru عليكم isinirratti cubbuun hin jiru yaa mu'mintoota إن كان yoo ta'e بكم isinitti أذى rakkoon sun من مطر roobarraa katee jechuudha. Yoo roobni isinitti roobee meeshaa sibiilaa kana baatuun, meeshaa waraanaa baatuun isinitti ulfaate, yeroo garii gartee bishaan meeshuma waraanaa kana fa'uu balleeysuu fa'atu mala. Akkuma hundattuu yoo rakkoon jiraate, أو كنتم yookaa yoo taatan مرضى dhukkubsatoo yoo taatan, nama dhukkubu ka waa baatee salaatuu hin dandeenye yoo taatan, أن تضعوا isin lafa kaa'uu keeysatti cubbuun isinirratti hin taane أسلحتكم meeshaa keeysan ka waraanaa. أن تضعوا isin lafa kaa'uu keessa cubbuun isinirratti hin taane أسلحتكم meeshaa keeysan ka waraanaa. Duuba gaaf kana dilii hin qabdanii, rakkootu isinitti jira akkana je'an. وخذوا حذركم ammoo akkuma hundattuu fin irraanfatinaa jala buusa Rabbiin. وخذوا ولكن akkanaa jennu خذوا، وخذوا ولكن خذوا fudhadhaa, qabadhaa، حذركم jechaan tika keeysan qabadhaa, uf eeggannaa keeysan qabadhaa, aduwwirraa akkuma hundattuu hin dagaminaa jechu. خذوا qabadhaa حذركم tika keeysan, tika keeysan qabadhaa jechuun waan ufiin tiisitan meeshaa waraanaa uf biraa hin fageeysinaa, yookaa وخذوا حذركم jechaan tika keeysan qabadhaa jechuun uf eeggannaa teeysan hin irraanfatina jechu. Aayanni tun tadullu على وجوب الحظر عن جميع المضار المظنونة rakkoma taate haa taatu, waan wahii, waan gartee sharriin isaa, hamtuun isaa beekamaa ta'e tokko namni muslimaa ofirraa eeggatuun wama jiru jechuu irratti aanee sun si qajeelchite jechuudha. Bal eeggatuun dirqama, wama si miidhu hundaa'u jechuudha. إن الله سبحانه وتعالى أعد كرفيسيت جرى للكافرين كافر توتا كرفيسيت جرى عذابا قطاطا مهينات كيساته، قطاطة كيساته الله سبحانه وتعالى كرفيسيت جرى أمة كافر توتا كناف. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. فإذا يرو قضيتم راوتا الصلاة، صلاة يرو راوتا صلاة صدا كيست أرقمتو تاتسا، فاذكروا الله، الله كان ذكر، الله كان ذكر لبو كيسن كيست اللي الرب كيسنينس يرمو هندا وججادا. قياما ججان دابتو هالة تاتنينس، وقعودا تتاو هالة تاتنينس، قياما دابتو هالة تاتنينس، وقعودا تتاو هالة تاتنينس، وعلى جنوبكم جناچوان كيسني رتي چيسو هالة تاتنينس، جناچوان كيسني رتي چيسو هالة تاتنينس، يرو هنداو ربي كيسن كان ذكروهن إرام فتنادا. نبي كنيا عليه الصلاة والسلام كان يذكر الله على كل أحيانه، يرمهن داو ربي ذكر ربي سياد سيجورا. وعلى جنوبكم جناچوان كيسني رتي چيسو هالة تاتنين، يرو چيستنيس ذكر ربي ديسنادا. فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. درسا في غرتي قتي بولا وجه ربي قدته جدان فاذكروا الله جنان درسيچ اول كاي قياما جنان كاي دابته ذكري غده، وقعودا جنان الله غتاي، وعلى جنوبهم جنان غچيسه جنان gabareechi gartee ofirraa mancaatti garagalfate jaan saboonu taphattaa jeeni ilmaa gachiistaam akkam nu goggodhu jirta jeeni. Duuba waa faamsiisuudha nama, yoo nama waan faamsiisin namni garmalee si yaada, yoo waa dalaysiistu waa ittiin wanni kana goonuuf akkana kunis akkana. فأقيموا الصلاة، صلاة دابا، صلاة دابا حالتا غرتي برباچيسا ta'e san irratti jechuudha. فإذا اطمأننتم yeroo raggaatan, yeroo yookaan zig jettan sodarraa gartee yeroo nagaa taatan jechuudha. معنى مرادا بعد أن وضعت الحرب أوزارها eegaa lolli dhaabbatte booda. فأقيموا الصلاة، صلاة دابا أكما ترى درات صلاة سنتي صلاة كسمت دابا صلاة يجون صلاة دابا يجون كوني ديسا يجون كنتانيغا دابا يجون صلاة اتفوفا دا هلكسنا دا أججون صلاة دابا قرانا جت الصلاة دابا كان جنة كنت دابو كان ديسو فسرته جوغا. إن الصلاة صلاة كانت تاتي جرت شيطان أكت وانا منفسر كبو خناب دبن لا تقرب فرشوت إياتنا جناني توبوتي خاتني فقرر أغن جان مالف جنان إياتنا جملين أغنان جنة. إن الصلاة كانت صلاة تاتي جرت على المؤمنين مؤمن توترت كتابا جتان بمعنى فرضا جتو دركما تاتي جرت موقوتا جتان yeroon itti godhamaa kate muwaqqata mawquuta yeroon itti godhamaa kate. Inna as-salaata salaanni tun kaanat taatee jirti cala almu'miniina mu'mintoota irratti kitaaban jechaan fardan dirqama taatee jirti waajiba mawquutan jechaan yeroon itti godhamaa kate. Salaanni ta ufumaaf gartee akka sa'aatii itti micciiranii lamarra geessi maalirra geessi jedhanii irra geeffatanii miti. Salaanni yeroon isii hin micciiramtu, akkuma rabbiin micciira irra kaayee achuma irratti eeggatanii salaatan. Jarjarsuu qaba jedhanii osoo salaanni hin geenye salaatan. Akkasuma hujii harkaa qaba jedhanii salaata yeroo isii dabarsanii hin salaatan. Walaa tahinuu fi ibtighaa'i ilqawmi, walaa tahinuu, hin laafinaa, fi ibtighaa'i ilqawmi, barbaacha ormaa keessatti hin laafinaa, ummata kaafiraa barbaaduu keessatti hin laafinaadha jedha duuba Rabbiin ummata mu'mintootaatiin. Maaliif jennaan, yoo kaafira kana jala hafan galanni sanii maal ta'a? Isaanumatu si jalaa hafuu dida gaafa gartee sirratti mooyan jechuudha. Akka ammaa kana gaa kaafirri nu jalaa hafuu didee waan nu godhe, waan inni nu godhe, gariin namaa wama kaafirri isa godhe kanaa un argu bar, wama kaafirri isa godhe kanaa un argu. Jirummaanu akkanuma se'a. Akkumaan Rabbiin addunyaa tana itti horatu, karoorrumaan addunyaa tanaatu akkuma kana se'a jechuudha. Akkuma kana islaaminaallee se'a. Kaafirri waan nutti hambise hin qabu, jiruu teenya guutuu jirjiira. Walaa tahinuu fi ibtighaa'i ilqawmi, hin laafina, ummata kaafiraa barbaaduu keessatti hin laafina, fi talabi ilkuffaari bilqitaal, bikka isiin jirtu hundatti gartee goda isiin jirtu hunda jala seenanii islaaminatti dirqan, gibira irraa fuudhan, warroota gartee gibira irraa fuudhantu jira, akka ummata ahlii kitaabaa fa'a. Yoo isaan islaaminaa qeebaluu didan gibira kennuun isaan irratti waajiba. Kaafirran kaawwan ammoo humna jabeeffataatuma walitti deebi'an hanga yerootiif, hanga jabaataniif baay'inaan wal godhanii wal hin tuynu jedhanii, yoo humna jabeeffatan ammallee lafaatti ol ka'anii seenaa islaaminaa jedhaniin jechuudha. Duuba in takuunuu, isiniin kun yoo taatan, yaa mu'mintoota, ta'lamuuna, kalaalattan yoo taatan, madaa'uudhaan waraanamuudhaan kalaalattan, laalaan dhukkubaa yoo isinitti argame, fa innahum ya'lamuuna, isaan illee ni laalatanii, kama ta'lamuuna, akkuma isin laalattanitti, yatawajjacuuna jechuudha. Kamaa ta'lamuuna, akkuma isin laalattanitti laalatanii je laalaan gartee dhukkubaa itti argamaa jechuudha. Watarjuuna, isin ni kajeeltanii, min Allaahi, Allah irraa, maa laa yarjuuna, waan isaan hin kajeelle isin kajeeltan. Watarjuuna, ni kajeeltan, min Allaahi, Allah irraa, maa laa yarjuuna, waan isaan hin kajeelle. Watarjuuna min Allaahi thawaaba, sawaaba kajeeltan. Watakaafuuna cazaaba, azaaba isaa sodaattan. Maa laa yarjuuna, waan isaan hin kajeelle. Warri gartee sawaaba kajeeluu wayii beekaniire. Kanaafuu isintu jaboodha, maaf sodaattan? Maaf laaftan? Hin laafinaa jechuudha. وكان الله، الله أنت هيت جرا، سبحانه وتعالى عليما بيكا تأجرا، حكيما ogeessa ta'eeti jira. Waan itti isin ajajuu fi irraa isin dhorgu keessattis Allahan ogeessa. Innaa anzalnaa ilayka alkitaaba, innaa nutiin kun, anzalnaa buusnee jirra, ilayka gama kee buusnee jirra, yaa Muhammadu, alkitaaba buusneeti jira, kitaaba Qur'aana kana jechuudha. Bilhaqqi jechaan dhugatti saayibaa haala ta'een buusne, haalata kawnihi multabisan bilhaqqi bitahqiiqi ilhaqqi wa bayaanihi, dhugatti saahiba haala ta'een, ka dhugaa ibsu haala ta'een jechuudha. Litaxkuma, akka murtii gootuuf jecha, bayna annaasi, jidduu namatti akka murtii gootuuf jecha. Waan nuti buusneef waan biraatii miti. Litaxkuma bayna annaas, jidduu namatti akka ati murtii gootuuf jecha. Bimaa araaka Allaahu, waan Allahan si garsiiseen jechu. Bimaa araaka Allaahu, waan Allahan si garsiiseen akka jidduu isaanitti murtii gootuuf jecha. Bimaa araaka Allah, wanni Rabbiin isa garsiise maali? Waan Rabbiin gartee isa barsiise waxyi irraa jecha. Kanaaf bimaa araaka Allahu, bimaa aclamaka Allahu, ma'anaa muraadatti fassaran jechu. Waan Rabbiin si garsiise jechuu, waan Rabbiin si barsiise. Walaa takun, atiin kun hin ta'in, yaa Muhammadoo, lilkhaa'iniina, warra nama ganuuf, khasiiman, moroma, falama, muggutaa hin ta'in. Xucmatu binu Ubayriq nama jedhamuu fi wajamaacatahu, tuuta isaa itti baana, Banu Ubayriq jedhanii, Bishrii fi Bashiir jedhanii, Mubashir jedhanii. Imaamu Tirmiziin jara san irraa haasaweeti jira. Qataadaan bin Nucmaan jara wajjin oduu guddoodha qaba. طيب لا تكن مخاصما لمن كان بريئا من الذنب والسرقة وهم اليهود. زيد بن سمين كجدا لأجل الدفع عن الخائنين وهم طعمة وقومه. بنين أبيركتون طعمة في أمني إساء نفل من جتشو مال الرافل مني gootaraa namaa seenanii waan fudhatan waan gartee namaa kahatan nutin hanneeti warri hate yahudaa jedhanii dubbii sanitti achi deebisan. Rasuulilleen akkasitti fakkaatee dubbii san qeebale. San irratti gaa Rabbiin lakki ummanni ufumaa waa balleeysee waan hate hatee waan hate hateetuma ufumaa waa balleeysanii karaa ummata biroo dabsanii. Xucmaan bin Ubayriqii fi tuutti isaa karaa biroo ufiif waan gartee ufii fudhatan gamas maysanii tana hin qeebaliniif hin dhagahin yaa Muhammad jeen duba Rabbiin. ولا تكن انتئن للخائنين ور نما غنوف خصيما مغتا مرما انتئنية. تفسير قرآن أست ربي وان برن وافهم سيسو.